Amma saree hanqanneeti karaatti baafamnee gatamaa jirra. Nagaan siniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaalii kootii ashama harka fuunee akkam jirtu. Nagaa keessanii ani nagaadha obboleettiin keessanii lafan jirutti nagaa guutuun qaba. Baga nagaa qabaattanii guyyaa har'aa kanallee geessan. Har'a gahuun keenyayyuu Waaqayyo harka isaanirra qabnaani malee siyaatii kana yoona sin geenyu turre. Egaa wanti hundumtuu isaan ta'e waan ta'e hundumaaf galanni kasaati. Tole mee viidiyoo kiyya kana adaraa keessanii laayikii godhaa, ijoollee baay'ee bira haa ga'u, dhimmi isaa ilaallatu bira haa ga'u, warroota sagalee qaban bira haa ga'u siniin jedha. Ijoollee keenya Beeruutiin keessatti rakkoo hamaa keessa jiran obboleettiin kiyya tokko har'a sagalee naa ergitee bakka manni guggubate kana jechaan achi ijoolleen Itoophiyaa ammanatti kan jedhamanii hin lakkaawwamne keessaa bakkeerra kan ta'an daandii bakka bishaanii gubbaarrallee kan ta'an jedhanii shaanxaa isaanii takka qabatanii anumaa waan takka of harkaa hin qabne jedhaniituma deeman. Namoonni biyya kanaa akkasumas jedhanii kan laalan madaamonni isaanii warroonni hojjisiisan dura fidanii dhufanii warratanii gara kanatti bakkee kanatti kan gatan aaduun jedhanii ta'uu waan isaan beeku. Dhimma kanaa dhimmi ilaallatu adaraa keessan ijoollee Beeruutiin keessa jirtu. Adaraa barbaada. Maaloo ijoolleen kun rakkachaa jirti. Maaloo kan afaan hin beekne jira aaraa kan afaan hin beekne. Biyya keessaa kan dhufte reefu kan dhufte jechaadha. Warroonni biyya garaagaraa keessa teessan obboleettiin kiyya dhabamte obboleettiin kiyya eessa dhaqxe kan jettanii kallattii kana karaa koomintii irree kanaa sooftan. Daldala biyyarraa dhufe sanatti yeroo obboleettiin keessan dhabamte torbee tokko hammam guuttu kana keessatti daldala biyyarraa fide sana qabaa adaraa keessan nuu barbaadi jedhaanii nuu dawwalchiisi jedhaanii. Dhugaa rabbiitii gara jabinni amma ijoollee keenya gubbaarratti ta'aa jiru kun ijoolleen bakkeetti gatamaa jiru jechaadha. Isaan fuudhanii warratanii gatu hin deemu biyya biraa deemu ofii isaaniiti jechaadha. Ijoollee kana dirqama hin baasiin dhaqqabuu qaba. Obboleettii sagalee na ergite kana obboleettii bakkeetti ijoollee kana argite kana maaloomaa viidiyoo waraabinii akkas sagalee taana fiinnaan bilbila na dhorku maatiin kiyya kanaafuu bilbila baadhee deemuu hin dandeenye maaloo adaraa keessan sagalee taa'afi. Adaraa ijoolleen badaa jiru, adaraa ijoolleen bakka ala ta'aa jiru, karaarra ta'aa jiru, daandiirra ta'aa jiru. Waan nyaatan hin qaban, waan dhugan hin qaban, waan uffatan hin qaban, waan irra ciisan hin qaban. Nama taanee dhalannee dhugaa rabbiiti. Shamarraa jechaan intala dhalaa takka laalaa ijoollee. Waan ishiin kabajaan qabdu mana keessa gaadaa keessa ture. Garuu carraan keenya immoo hin hojjetanna jennee waarrannee biyyaa baanitu walii gadi akka saree daandii gubbaarra walii gadi deemna. Dubarri kunarra ijoolleen kunarra daffaramuu iyyuu hin dandeessi dhugaa waaqayyo jechaadha. Rakkoo irratti rakkoon itti dhufuu danda'a. Adaraa hin baasin dhaloota kana haa barbaadu. Dhaloota kana shamarran kana haa barbaadu. Mana isaanii imbaasii keessatti walitti qabanii waarratanii gaafa karaan baname haa gashani. Mootummaan haa gashu hin gashadhamee ba'amee galmaa oduudhumaan nu maari'an keenya. Akkana ta'a akkana godhaa bichaa maaliif ta'e ijoollee kana walitti haa qabamu bakka waan humna keenyaa hin gargaarra dhugaa rabbiiti. Maaliif ijoolleen kun akkanatti daandii gubbaarratti aduun isaan gubee gisee ammaa hin ho'a. Uumaan waan uffatan hin qaban, waan nyaatan hin qaban, waggaa karaa irratti gataman. Abdiin harkaa dhumee ijoolleen kun booda sammuu isaanii too gadi lakkise yaa obboloota kiyya fuudhanii gatuu danda'u. Bakka baduu danda'u, waan hin taane keessa galuu danda'u. Adaraa keessan ani waan hin jedhus wallaale dhugaa rabbiiti mataa kun na dhukkuba yeroon akkasitti waan akkanaa kana ijoolleen keessan natti himanii lammaffaa suura isaanii viidiyoo isaanii gaafan argu nan bo'a. Michoo tokko jettee shaanxaa baatteetuma deemti karaa gubbaa buutee deemti. Eessa dhaqxa jedheetuma hin deema yoon du'es nan du'a jette. Jedhee hin deema amma hin deeme amma guyyaan na oofe nan deema bakka duuti natti dhuftetti immoo nan du'a jette. Maaloo yaa Oromoo koo maaloo warri afaan qabdan warri afaan dubbattanii too uummata kanaa sagalee ta'uu maaliif hin garaan keessan cal jedhe maaloo yaa shamarran bara ishiin as keessa jirtu ishiin rakkachaa jirtu shamarran jechaan haadha kee obboleettii keeti barra haadha si deessisanii maaloo yaa Oromoo koo sagalee taa'afi ijoollee kana baraara. Ijoollee kana hin baasiin haa dhaqqabu hin baasiin haa fuudhu.
Imbaasiin maa callise maal ijoollee imbaasiidhuma imbaasiin biyya kanaa maal ijoolleen kun eessa jirti maan jenne maaliif akka sareetti ammuma sareellee maaliif hanqatte ijoollee shamarranii maaliif barbaacha dhabde ijoolleen kun adaraa rabbiin itti amantanii yoo waaqa sodaattan ijoollee kana gargaaraa ijoollee bakkeetti badaa jiru ijoolleen walii gadi jooraa jirti shamarran walii gadi deemaa jirti baalageen karaarraa daffaruu dandeessi ijoollee kana. Yoo daffaramte immoo ganaa wanni caaluyyuutti dhufa. Injettee karaarra hoggaa bultu, daandiirra hoggaa bultu, guyyaa walii gadi gizee deemtu, kottuu ofitti si qaamnaa jedhaniini waan hin taane irratti yaaduu danda'u. Biyya ormaa keessa kan jirtu. Yeroo kanatti kan barbaachisu adaraa imbaasii qofa. Warri sagalee qabdan biyyoota garaagaraa keessa kan jirtan. Maaloo obboleettii keenyatu rakkachaa jira. Maaloo sagalee ta'a. Okay, daandiin xiyyaaraa ergan banamne ta'e ofitti haa fuudhu imbaasiin ofitti haa fuudhu mana tokko keessatti irree kireeffamee firree gargaarra ijoolleen kun bakka tokkotti yoo qabamte maali ijoollee shamarranii maaliif barbaacha dhabde garatti deeman hin beekan afaan hin beekan haaraa ji'a lama haaraa torbee lama madaamuun isaanii gattee bakkeetti biraa baate eenyu kaarraan ijoollee kana gargaaruu danda'u garatti deeman hin beekan eessatti akka deeman hin beekan. Warra afaan beekanis garatti deeman hin beekan deemuudhaaf qarshii of harkaan qaban imbaasii qabatanii taaskii qabatanii dhaquudhaaf qarshii of harkaan qaban ijoolleen kun bilbila of harkaan qaban warri bilbila of harkaa qabus waayifaa hin qabu mee akkamiin ijoolleen kun bakka jiru beeku maaloo maaliifiin garaa walitti jabaan maaloo barriin dabarti waanuma xiqqoo yeroo gabaabduu kana keessatti dabartuu jecha maaf ijoollee tana ibiddatti gubdu. Ani bidda siin gadeetti boba'urra ishii lubbuudhaan jirtu tan ammoo maaliif yoo gargaarre maaloo yoo gargaartan maaloo sagalee taa'afi maaloo nu jechisiistanii maaloodhuma maaliif garaadhuma ijoollee keenya maaliif hin laafne maaliif nama xiqqoo garaa laafe ta'u ijoollee takka lama sadiin sassaabee ta'u bakka tokkotti mana tokkotti walitti fuudhu maaliif dhabne jaran maaliif dhabne. Ijoolleen biyyoota garaagaraa ta'anii obboleettiin koo eessa jirti ijoolleen goddanyaan koo eessa jirti baddeerraa onlaayiniirraa jedhanii watwatan baay'ee isaanii jiru gara imbaasii biyyaatti dawwalaa isinillee imbaasii biyya kanaa haa qabanii madaamota isaanii haa qabanii bakka isaan jiranii haa fidanii fi gara imbaasiitti haa geessanii maali yaa jarana baratti ijoollee keenya kennaa jiru barra ijoollee tanaaf adaraa sagalee ta'a amma banamutti. In banamachaa jiru amma banamutti ijoollee tana walitti qabaa maaloo gara tokkotti walitti qabaa maali imbaasiin sim jettaniituma galmaa dhumaneessan galmooftire ijoolleen kun waayifaa hin qabdu bilbilaan hin qabne jira akkamitti galmoofti maal godhu ijoolle gaarabbeen mataan na dhukkube waaqumti akkuma ta'e godheetuma ijoollee kana hamaadhuma isaanii du'a isaanii nan dhageechisin. Waan na dhaggeeffattaniif galatooma kanarra sin baay'isu oo ta'e kanumatti viidiyoo kana laayikii godhaa ijoollee baay'ee biraa ga'u warra afaan qabanii sagalee ta'uu danda'an biraa ga'u waan hundumaaf immoo waaqayyoon kadhadhaa adaraa keessan jabaadhaa yeroo gaarii naaf qabaadhaa hamtuu isin hin argin baay'ee turtii gaarii.